نمتشي تقوتو مخدرات في يدمي مقايسات الرسول سريت من اللي نتولا دراجة تشولا أقلي نساء ترديرمتي يروح أنا راديو نجفتو توري راديو نجفتو توري خون الجلادي دهي ديدي سكالي باسو بي ديدي حقو خانا مالفين بلي الله لسا جيدي أدواني يكوني بي خيجو متي دو دي خسد ترغي بيدي وي جورناليستي جسدين ترزي لكا جورناليستي دي خرابي راديو كي يدلقو دي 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 أكسريتي أقلي كرتيوان نمجر جرار رب نوافق يسو أكن متو أقلين تون إيغو برباتيستي يو أمو كرتي درنوان سيجر جرو تفيد دي دو فقط تودا رب وراني في كرتي أقلي ساكت رب نوافق دو سكتان تي نحالا بريد ديو مجرتي أمو سكالتي سنو دور برباتيستا سكالتي سنو كنجو تكبير تارا الله أكبر الله أكبر اتياني سكنتان واي كرتي غرغاسا ومتا خينيا وليت كبامو جرو واسا خينيا خبيي خس جروف كاجسني سلاما غي غودا دابتو جرا خنا وجي ولكباتي امير خينيا في استاذ خينيا برسيسا خينيا واي خنا را وان ودوبتو قبا فليتفضل مشكورا الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد ما شاء الله ربي سنرى جالت ما إن شاء الله أرانتنا شيخ خينيا خبية قرتي أمريكا خطا قرتي سياتي للرا أسقرتي نزيار الأفن سبب إساني مهادرة بريد قدوتنا تابن خينيا تابن قاعد سي سلاما اسني كوبيس تكبير انت خينيا بيت تكبير تكبير ورا باب الريان تكبير تكبير الله اكبر ربي سن الراه جالد ربي سن الراه جالد شيكو تخينيا خانو درو دبر ربي الراه جالد اوبلي سخينيا خانا شيدا بريد تو تنانو بار ربي الراه جالد شيخا خينيا شيخ عبد الرحيم ربي الراه جالد akkasumatti gartee sheekha keenya aalima qaari'a Nairobiidha sheekh ahmad jibriil quraana isaanii dhaggeeffattaniimi isin hundaa'u quraana akka isaaniitti nama qaroo rabbi isin haa godhu isaanii olillee nama qaroo rabbi isin haa godhu quraanallee irratti hojjechuu qabna inshaa allahu ta'aalaa proojektii quraana rabbi tajwiidaadhaan qara'u inshaa allah yeroo gabaabduu keessatti dhaabbanni gaachisa islaamaa karoorsee isinii eegala inshaa allah sheekotii hedduu waan qabnuuf شيخ خينيا شيخ عبد الله شيخ خينيا ابن عباس شيخ خينيا شيخ احمد جبريل ورخون هندي ما شاء الله ورقراتي نساري بريدات خناف يرو قباب دو خيستي فاتحة رأي غلني يرو قبن التعمل لي برسيسا جرن اكا قرتي دبلتان اللي قرتي حواسا اللي نبرسيسا فير ان شاء الله تعالى عران تنا قرتي ور قرتي ون ولين الالو فينو تابن خينيا تابن قاتس اسلاما حواسا خينيا خبيجتين يتي هون جد أميلم رمضانا دبر خيسا رمضانا قويا خود الشني غرغارسا بري ولكا مليون ايتوبيا دا نانو غرتي أوروميا خيسا نانو هدو تي هون جمبو نانو بالي نانو قجي نانو بورانا خانهون دا ما شاء الله استاذون نخي نقول قدان ارد لغاجران ربي راح جالت آمين جا شين خينيا شين جمال علي جي حرر كر را خي حقا بالي حقا قجي حقا بوران آدمي گر گرسا كيسا توري اكسمتي شين خينيا رأي ابا منچا استاذ آل سفيان هدو دا شيكو تين تينيا امو ور دگتم ور هونگين تبوت حرر كي خيستي هونگين جبسي تي يرو ام جرو تنت يا ربي امتا خينيا نو گر گر يا ربي امتا خينيا نو گر گر دوبا اكوما برامي امن هرم ودا آدان نساء والگرگارو islaamun maalleen aadaan isiidha maali wal gargaaruudha dirqama jechuudha ummanni keenya duuba gamaa gama walin bubuusee birri walakkaa miliyoona dhaabbata gaadisa islaamaatiin sababa ibsannee aanaa miidhagaa tola harargee bahaa geessinee ture takbiir hin dhageenye saba takbiir duuba ummanni sun wallaahi viidiyoo san tadalagamte yuutuubii gaadisa islaamaa jala deemaa laala nama boochisa wallahi nama guyyaa sadii ramadaanaan soomanaan gartee guyyaa sadii nyaadan arkatiin iraatan argatiin aftiran arkatiin suhuran arkatiin rabbiif jecha soomana ammoo ajaa'iba isinin ajaa'ibu guyyaa sadii
أمان تنيا تكوان جتة قبري خيسة قبري بيتنيمي أكنمني قبري بو قبري داول لقبدني جانغرتي الله أكبر ربي أمة خينيا فاروق دوبين تو نماري فتشيستي مونما غمتشيستي ونما سواجر نماري فتشيستي اتشو أران تنغرتي منامنة منا خينيا سيرو باتو سونجين تنغرتي بيجتين جرر قدا سنتجر خناف دوب ربي خدنة بيجتين جرر ربي هاروب ربي نفاروب ربي نهاروب هون جيت انا يهودت ربي هافيو هون جيت انا امه تن فين هنت ربي هافيو امه خين ير ربي هاغاز امه بال ربي هاغاز امه كوجير ربي هاغاز امه بورن ربي هاغاز امه هرر جير ربي هاغاز امه ولو ربي هاغاز دوبا ايغس بودا خروره تكلف خاين امه نينوتي سلا غرغارو دافتيني ماتي ديبلمتور ماتي ديبلم من ديبلم ولكن اسكولا mana barnoota san keessatti namni nu eege nama kumaatamaan lakkaa'u riipoortaroonni keenya warri achi jiru sheekha keenya sheekh usmaa'il akkasumatti sheekh umar ummanni nyaanni isaan keessa nyaata nama dhibba lamaati laakiin ummanni achi jiru nama kumaatamiin lakkaa'u mee maal haa godhan waan goonu wallaan walaakiin inshaa allaahu ta'aalaa taraa itti aantutti nyaata kuma nama kuma tokkoo qabannee isinii dhihaannaa inni biraayaan amma aanaa gumbii bordotte karaa gartee awaashii gadii kana ummata naannoo somaaliyaa irraa buqqe kafidanii achi qubsiisan maatii dhibba sadii rakkoo ajaa'ibaa keessa jiran akkasumatti aanaa mi'eessoo kara mi'eessoo kanas rakkoo jira akkanamas gammoojjii kana keessa hedduu rakkoo jira kanaaf nuti duuba haga dandeetti teenya haga rabbi nu laaffisee janneen ramadaana guyyaa 25 irraa gargaarsa kan waliin qabu eegale ammaan tana inshaa allahu ta'aalaa gargaarsi kuni birri Itoophiyaadhaa 1,900 fi 1,300 fi 342 jira Allahu Akbar Allahu Akbar miliyoona guutuudhaaf meeqa hafe xiqqumaaf jechuudha duuba rabbi isinirraa haa jaalatu warra Nairobiitti nu gargaare hunda rabbi isinirraa haa jaalatu warra Nairobiitti hawaasa keenya kabiyyaa bira dhaabbate rabbi nu haa gargaaru Allahu Akbar warri baaburrayyaan 1,240 wal nu gargaaran Allahu Akbar aboo takbiirtamme warra baaburrayyaan kanaaf maallaqa 1,240 wayi maallaqa keeniyaa nu gargaaran jechuu ummata isaaniitiif aboo rabbi isin irraa jaalatu amiin dubbatani suba haya isin gargaarsa keessa jiraatu baattan aamiin hin jettaniif yeroo kanaaf aboo rabbi isin haa gargaaru amiin dubartoota keenya rabbi haa ta'uuf amiin niyyaa teessan rabbi isin haa guutu aboo rabbi hamtuu isin irraa haa qabu warra dhiiraa keessa illee warra nu gargaaraa jiru jira warra gartee akkaawanti san irratti maallaqa ergu Nairobi irraa jira rabbi isinaa milkeessu isinillee hin jaafi gaa rabbi isaanaa milkeessu duuba inshaa allahu ta'aalaa gargaarsi kun guyyaan isaa ka xumuraa yoo rabbi fedhee baatii hajji guyyaa 5 arra guyyaan takkaami guyyaa 4 booda wanni nuti karoorfannee ture nama 1,000 takka ture ammaan tana waan nama 500 kan nuti arganne kanaaf bikka lama irratti adda hirra jechuudha inshaallah bikka rakkoon jirtu tana bikka lamatti qoonnee ummata kanaafirra duuba inshaallahu ta'aalaa warreen gargaarsa kan nu ciraa dhaabbatee warreen gama onlaayinaatiin warra gartee peejii gaaddisa islaamaa hordofu warra gama yuutuubiitiin hordofu warreen biyya suudii jiru warreen biyya ameerikaa jiru warreen biyya astoraaliyaa jiru warreen biyya kanaadaa jiru warreen saawuz afrikaa jiru hawaasni oromoo hundi irratti hirmaatee jira takbiir rabbi sanaa gargaaru akkasumatti Nairobii keessallee warra gartee gaaddisa islaamaa cinaa dhaabbatee manguddoota keenyaa waan kanarratti gartee nu cinaa dhaabbatan rabbi isaanii haa ta'u aboo amin jaahi aboo rabbi isaanii haa ta'u akkasumatti gartee horee gaaddisa islaamaa warra gartee dhaabbata gaaddisa islaamaa kaalaatii fi kaasii ka gartee gargaarsa kanarratti hirmaataa jiranillee rabbi isaanii haa ta'u inshaa allahu ta'aalaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra kannate cufaahu warra gartee khayrii rabbi nu haa godhu rabbi nu haa milkeessu ammaas warra gartee if qabee kannatee hin galchini jiru warri kun inshaa allahu ta'aalaa guyyaa haga hafe kana keessatti gargaarsa kana gartee gama akkaawantiitiin arganii akka nu xumuran jannaa inshaa allahu ta'aalaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra hin galchinillee rabbi haa laaffisuufi baatiin keessa jirru baatii gartee ajaa'ibaati kana keessatti dafnee galchuu qabnan isin hin jaa ammaas namni biroo kheyrmaatuu fedhu
guyyaaga hafe keessatti guyyaa hafe kana keessatti insha allahu ta'ala gargaarsa kana gartee namni godhuu feetan doolaara soddoma soddoma gama akkaawuntiitiin erguu dandeessan akkaawuntii teenyaa immoo insha allah dhaabbata gadi islaamaa irraa harkachuu dandeessan. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.